Ani ummata keenya guututti, ummata keenya ka afaan kana dubbatu, bahaa, dhiya, kaabaa, kibba, bikkayyuu jiru, kutaa cufa, ganda cufa jiru, dhaamsini nan qabuuf, miskiinummaa jalaa yoo ba'uu fedhan, tujjaaruu yoo fedhan, nagaya harkachuu yoo fedhan, jiruu bareedduu yoo jiraachuu fedhan, duratti gartee namni kun uskuula yoo barate malee gartee hin tujjaaru, damooza harkata maal ja'an, ani gara Quraana deebi'aan ja'a, Quraana qara'aan ja'a. Quraana qara'uu qaba. Dargaggeessi keenya, ijoolleen teenya xiqqeenya irraa eegalanii Quraana qara'uu qaban. Onnee Quraanni keessa hin jirre bikkayyuma dhayti. Irreecha dhayti, irraa dhorkuu hin dandeessu. Ganda warra oofaa dhayti, irraa dhorkuu hin dandeessu. Salaatan salaatuu koottaa salaataa, nama onnee isaa keessa Quraanni hin jirre, kalaamni Rabbii hin jirre, si galee, bikka takka irraa dhorkuu hin dandeessu. Lanna'uu maasii adeemtu inni nuyi. Kitaaba Rabbii dhiisee, waa cufa dhiisee, si galee, onneen isaa waan biraatiin guutamte. Lanna'uu Quraana kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuur jeen. Qul wa bifadlillaahi wa birahmatii fabidhaalika falyafrahu jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Quraana qofa ka gartee itti gammadaa jee Rabbiin itti nu yaame. Iimaanaa fi Quraana. Quraanni nuura ifaa ajaa'ibaati. Ka ilaa zalaalam. Tanaafuu nuti an ummata keenyaa wanni niin dhaamuuf guututti jechuu gara Quraana Rabbii akka qara'an. Quraana qaraanaa wallaahi fi duniyaa wal aakhira milkaawan. Milkii guddoo, faqriis, miskiinummaas kan nurraa dhabamsiisu Quraana qofa waan si ajaa'ibsu. لأنه ربي سبحانه وتعالى رسولا مال جين وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها جين، لا نسألك رزقا نحن نرزقك. خلاص dhumate. Baallama seeni Rabbiin nama Quraana kana qara'ee gartee akka riskiis jiruu bareedduu akka jiraatu. Lannahu iimaanni gartee barbaachisa. Illaa gartee nuti sa masgiinni keenya maan guunne? Masgiinni maa biyya keessa hin guunne? Namni keenya jimmata gartee ganama za'a afuri dhufee gartee maa masgiida hin guunne ka jennu, ellaa bar bikkatti banne qabnaa beeki. Quraana hin beekne. Silaa Quraana beekee ganama za'a afuri dhufa. Sa'a 5 dhufee masgiida guuta. Quraana hin beeku, masgiida dhufee usee maal taare? Si galee, Quraana hin beeku. Quraana yoo hin beekne salaata maal salaata? Dura onnee isaa tana keessa kalaamni Rabbii seenuu qaba. Nama onnee isaa keessa onneen isaa qullaadha, maaltu seena? Waan biraa seena boo? Waan biraa seena. Tanaafuu ani ummata keenyaaf wanni inni hin dhaamuuf, dargaggeessa keenyaaf, shamarran keenyaaf, abbootii teenyaaf illee, warra ilmaan qabuuf illee, ilmaan keessan gaaboo Quraana barsiisaa. Ijoolleen xiqqishoon yoo akkam fagaatte gartee amata 5tti juuza 2 fi 1 fixuu qabdi. Ijoolleen teenya gartee amata 11 fi ama 10tti teessee jimaa nyaatti. Teessee jimaa qamaati. Laa shakka fi daalika. Waan ija teenyaan agarre ama 12, 13tti taa'ee qama. Ayyee. Ama 10tti Quraana gartee ni waa takka hin beeku. Oduma akka guddata gizee inni ama 20, ama 18 ga'e abbaan salaati jaan. Eega chigginyiin ol kuttee gartee wal qixaalchisu taati. Hin jiru jechuudha. Kanaafuu kasaara hamtuu ani wanni inni dhaamuuf Quraana, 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 Quraana.